Kebor Multimedia Production. الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota fi jaallatamtoota miseensota abbootii aksiyoona baankii Raammis, guyyaa Wixataa Adoolessa 15 2016 magaalaa Shaashamanneetti abbootii aksiyoona godina Arsii Lixaatii fi naannoo isaanii jiran walgahii affeerree jirra. Walgahii kanarratti hundi keessanuu kabajaan akka nu argamtanii fi walgahii murteessaa fi baankii keenyaaf barbaachisaa ta'e ta'uu beektanii akka irratti nu argamtan kabajaan isin affeerree jirra. Rabbiin nama guyyaa sanii nagaan argamu Rabbi nu haa taasisu. Iddoon galma Sitii Paarkii naannoo Keellaatitti argamutti sa'aatii 2:30 irratti jalqabee sa'aatii 6tti kan xumuramu ta'a. Kana beektanii akka irratti nu argamtan irra deebinee kabajaan isin affeerra. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaada haarawaa miti, kanuma Sheek Kadir asii jedhan jajjabeessuu barbaadeeti. Kunis xiyyeeffannaa guyyaa abbootii aksiyoonaa baankii Raamis ilaalchiseeti. Kana yoo jedhu, baankichi kenna abbootii aksiyoonaa Adoolessa 15 bara 2016tti guyyaa Wixataa akka dhiyaatan waamnee jirraa, kabajaa waamnee jirraa jechuudha. Kanaaf abbootiin aksiyoonaa bakka jirtan hundaa kanuma xiyyeeffattanii yookiin kanuma bu'uureffattanii akka irratti nu argamtan kabajaan isin yaamnee jirra waan jedhu ergaa dabarsuu barbaada. Galatooma. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota abboota aksiyoona baankii Raamis godina Arsii Lixaa fi naannoo isii argamtan, bara 2016 Adoolessa 15 guyyaa Wixataa magaalaa bulchiinsa magaalaa Shaashamanneetti galma Sitii Paarkii ganda duwwaa 10 biratti argamutti akka nuuf argamtan abbootii aksiyoonaa baankii Raamis hunda isaanii affeerree jirra. Walgahii waan qabnuuf abbootiin aksiyoona baankii Raamis akka irratti nuuf argamtan kabajaan isin gaafan. Kana irratti namni kana dura sheerii bitattanii kafaltii isin irraa barbaadamu fixxanii jirtanii, waraqaan ragaa keessanii yookiin abbaa baankii ta'uu kan isinii qophaa'e ta'uu guyyaa gaafsanii akka fudhattan asumaan isin beeksifna. Namoonni iddoo biroo irraa jirtan, magaalota naannoo godina Arsii Lixaa jala jirtan, fakkeenyaaf magaalaa akka Hasaasaa, Dodolaa, Adaabbaa, Kokkossaa, Qoree, Kofalee jirtan guyyaa kanatti akka nuuf argamtan, namni argamuu hin dandeenye karaa seera qabeessaan bakka bu'ummaa namootaaf kennitan yoo jiraate, namoonni sun irratti argamanii waraqaa ragaa keessan abbaa qabeenyummaa keessan akka mirkaneeffattan isiniin jedha. Baankichi hojiitti seenee jira, yoo xiqqaate damee 40 fi isaa ol waan qabuuf, gara baankii waliin hojjechuus fedhii yoo qabaattan, namoonni fedhii qabdan yoo jiraattan, akka dhuftanii baankii waliinis hojjettan baankiin illee gamoo kanaan isin affeeraa. Galatooma, ulfaadhaa. Guyyaa sanin Rabbi nu haa ga'u jechuu barbaada. Galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota abbootii aksiyoonaa baankii Raamis godina Arsii Lixaa hundaaf, gaafa guyyaa 15 ji'a 11ffaa bara 2016 magaalaa Shaashamannee galma Siitii Paarkiitti walgahii waan qabnuuf, abbootiin aksiyoonaa hundumti keessanuu irratti argamtanii waraqaa abbummaa keessan akka fudhattan kabajaan isiniif ibsina. Gaafa guyyaa kanaa hundumti keenyayyuu itti qophoofnee waan kenna haa mirkaneeffannu, mirkaneeffadhaa isiniin jedha. Galatooma. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baankiin keenya baankii Raamis waggaa tokko dura hundeeffamee sheeriillee gurguraa ture. Hojiillee erga eeggalee naannoo waggaa tokkoo fi ji'a 2 akkas naannawa san ga'ee jira. Haa ta'uti garuu haga ammaa abbootiin shareholderoonni akkasuma hundeessitoonni fi miseensonni haga ammaa sheerii isinirraa barbaadamu bitanii hin galchin, gaafa Adoolessa 15 2016 Aksiyoonii qarshii bitattanii isin irratti hafe akka xumurtan isin beeksisa. Garaamsaniin moggaasaniin galateeffatuun barbaada. Lagni sun laga ajaa'ibaati. Laga masnoo keessa jiru. Baankiin kunis akka laga saniititti akka misoomu akka guddatuun abdiin qaba. Gaara mul'ataa jala yaa'a. Baddannoo keessaan kutee dabra. Kanaaf baankiin kun hedduu hamilee kan namatti horatu. Hawwii hedduu eegamaa ture baankii dhalaa irraa bilisa ta'e kana. Baankota arfan jiru keessa baankiin kunillee baankii tokko. Baankii ajaa'ibaa ta'ee guddatee uummata keenya ammatee uummata faayinaansii hiree faayinaansii dhabee daldala keessaa bahee industirii keessaa bahee tajaajiloota adda addaa keessaa bahee walitti qabee tajaajila deebisuu danda'a. Daldala haqaa ammoo daldala haqaa daldala haraamaan irra bilisa ta'e karaa daldala karaa shar'aan ajaajuun baankii hojjetu waan ta'eef baankii irraa abdannuu fi irraa heddannu waan ta'eef hojiin jalqabdan hojiin eegale hojii guddaadha. Yeroo gabaabaa kana keessatti dameelee banatee akkana babal'atee tajaajila kennuu jalqabuun eegaluun isaa hedduu abdii namaa kennachiisa. Galatooma galatooma akka laga Raammisitti babal'adhaa biqiltuu ta'an jechuun barbaada galatooma. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa obboleessa koo qaali? Akkam jirti? Maal gochuu jirta si dhaabattu? Ganda keenya jira bar. Gandi keessan kam? Baankii Raamisiin gartu. Baankii maaliin guutamaa baankiin kun dachii hundayyuu guute kuwwanu? Abbaa na dhageetta. Addunyaa irratti namni sodaatamu nama baankii qabuu fi nama taankii qabu qofa. Yeroo ammaa kana. Yeroo ammaa kana. Kanaafuu baankii mataa keenyaa hundeeffanneet gadi baanee jirra. Kanaaf hawaasni keenya warri aksiyoona tana dura bitattan paarsentaa muraasa kafaltanii paarsentaa muraasni isinirra hafe guyyaa muraasa baankichi kan isinii kenne tahuu isin beeksifna gamanumaan warri godina Arsii lixaa jala argamtan akkasumas magaalaa Shaashamannee fi naannawa ishiitti argamtan hundi keessanuu adoolessa 15 jechuun bara 2016 ji'a 11ffaa magaalaa Shaashamannee galma Siiti Paarkiitti waan isin affeeree jiruuf kanaaf sagantaan kun sagantaa murteessaa fi akkasumas warra argatan waan ta'eef kanaaf hundi keessan akka hirmaattan kabajaadhaan isin affeerree jirra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu hawaasni keenya bal'aan akkuma beekamu baankiin Raamis waggaa 2 durarraa kaasee aksiyoona isaa gurguraa kan ture yeroo ammaa kana iddoolee hundatti damee isaa babal'isuudhaan hojiirra kan jirudha. Akkanumatti kana sababa godhachuudhaan abbootiin aksiyoonaa aksiyoona keessan kaffaltanii ofirraa hin xumurin hundi keessan yoo akka ofirraa xumurtan yeroon gara xumuraatti deemee jira isiniin jedha. Kanuma sababeeffachuudhaan abbootii aksiyoonaa godina Arsii Lixaa fi magaala Shaashamannee fi naannawaa isiitti argamtan hundi keessanuyyuu walgahii ariifachiisaa sababa aksiyoonaatiin wal qabateen walgahii ariifachiisaa waan yaamamtanii jirtaniif gaafa guyyaa 15 2016 hundi keessanuyyuu affeeramtanii jirtu. Nurraa hin hafina. Baankii keessan baankii Raamis baankii ummataaf baankii ummataan hundi keessaniyyuu affeeramtanii jirtan nurraa hin hafinaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Adoolessa 15 11ffaa bara 2016 godina Arsii Lixaa fi naannawa ishiitti argamtu hundinuu ariifachiisa argamtanii jirtu. Iddoon isaa magaalaa Shaashamannee duwwaa 10 Siiti Paarkii naannawa hoteelaatti argamu sa'a 2 hanga sa'a 6tti waan gaggeeffamuuf keessanuu affeeramtanii kabajaadhaanis. Kebor Multimedia Production.